Qabsaa'ota kufan yoomuun irraanfannu, bilisummaa Oromiyaan gumaa isaanii abaafnu. Roorroo alagaa baachuu garaan isaan didee baddaaf gammoojjiitti warra diina hidde, qaamaaf lubbuu isaaniin qabsoo haqaa fufee saba Oromoof jecha falmaa irratti kufe. Warra joota Oromoo, boonsitoota qomoo, Taaddee Birruuf Baaroo, Guddinaaf Elemoo, Hayilamaariyaam Gammadaa, Muhee Abdoof Maammoo, warra akka Namsaaddoof Abdullaahi Ganamoo yoomuun yaadanna, tasan irraanfannu. Kaayyoo isaan kufaniif qabsoon fiixaa baafnu. Qabsoo dirree bahaa dhiigaan taraaranii hayyoottan Oromoo diinaan kan dhumanii, Gadaa Gammadaatiif Abboomaaf Magarsaa, Dhaddachoo Buruufaa, Marii fi Caccabsaa, Faafamii fi Gazuu, warra seenaa boonsaa, Irranaa Qacaleef Dhaddachoo Mul'ataa, faajjii isaanii ol kaasuuf nurratti amanata. Bobbaa qabsoo irratti oggaa marfamanii amantiin of oolchuu nyaaphaan qoramanii, nuyi dhiigaan tokko tasa adda hin baanu, amantii fi kutaan gonkumaan qoodamnu, lubbuu of oolchuuf jecha kaayyoo keenya hin dagannu jedhanii didanii kaayyootti cichanii, tokkummaa Oromoo lubbuun kabajanii waliin dhaabbatanii xoofoo du'aanatan. Dhiha Oromiyaattis kan dirree saaqanii jaleef gabroonfattuu otoo adamsanii, Giraay keessatti kan summiin dhumanii Abbaa Tolasaatiif Yohaannisiif Jaalleensaa, warra akka Suleemaaniif kan akka Taaddasaa, gantuudhaan ganamnee nu summiidhaan dhufne, kaayyoo nutti fufneef akka achiin hin hafne, jaallan jajjabaadhaa, faajjii keenya kaasaa, bilisummaa Oromiyaa gumaa keenyaan baasaa jedhanii dhaammachuun nutti amanatanii, galfata Oromummaa nutti kennatanii, maramanii ciisan wal boraafatanii. Baddaa Arbaa Guugguutti warra akka Qindeessaa otoo lolatanii kanneen ta'an aarsaa, gammoojjii Billiqaatti hundaaf taatee fakkii, diina gogombistee goota kufte jukii. Shamarran Oromoo warreen akka Saartuu Aashaa Sabboontittii kan loltee lolchiistu, qabsaa'ota Oromoo seenaan hin dagatu, kaayyoo isaan kufaniif lalisee haa guddatu. Warra akka Nuuraddiiniif kanneen akka Qorkee, jaallan kaayyoof kufan diina muruun kokkee, lubbuutti wareeguun kanneen fufan qabsoo, Abdulrahiimiif Fiichee, Dassaalanyiif Xaasoo, Mahammad Jiloof Xahaa, Geetaachoof Guuttataa, murannoo isaan qaban seenaatu dubbata. Guutamaa Hawaasiif Mul'isa Abbaa Gadaa, aarsaa lubbuu baasuun kanneen eegan waadaa, baddaaf gammoojjiitti qabsaanii qabseessaa, warra akka Nagaasaaf Milkeessaaf Araarsaa, Mixiquuf Waaggaarii, Boruuf Guutuu Caalii, Dagaagaa Baay'isaaf warra akka Maammadalii, qabsaa'oo gameeyyii warra akka Addeessaa, jaalleen isaan waliin lammiif ta'an aarsaa, goota akkasii dhabuun gubee nama aarsa. Seeraa du'a taatee raasnee isaan hin kaasnu, faajjii isaanii ol kaasnee dachaa haa qabsoofnu, bilisummaa Oromiyaan gumaa isaanii haa baafnu. Baakkootti marfamee rasaasaan dhahamee, siif rasaasan fixnu jaleedhaan jedhamee, uleedhaan reebamee baacaa ajjeefame. Nagellee Booranaatti nagaadhaan sobamee sabboonticha Luboo Gammachiis rashaname. Gochaa suukkanneessaa kan garaan nu gubatu, farrummaa Wayyaanee kan seenaan dubbatu, bilisummaa Oromiyaan ekeraan isaanii haa boqotu. Jaallan fakkii gaarii warra isaan booda, warra akka Burisoof, warra akka Baroodaa, warra akka Yaasiinfaa, warra akka Hurreessaa, gootota akka Dirreef leenca akka Hirreessaa, erbuu seenan eeguun lammiif ta'an aarsaa, gootni akka isaanii baay'ee hin danatu, kaayyoon isaan kufaniif lalisee haa guddatu, qabsoo itti haa fufnu, galii isaa rukutu. Kaayyoonni ganamaa galii isaa hin rukunne, qabsoon saba Oromoo ammallee hin dhaabbanne, lubbuutti wareeguunis nu biraa hin hafne. Shira Wayyaanotaa sirriitti hubatanii, iyyii iyya labsii waliif dabarsanii, bahaaf dhihaan jenne yookaan kaabaa kibbaa, alagaan bulchamuu roorroof didhaa jibbaa, barattoonni Oromoo murannoon ka'anii utuu qabsaa'anii kan wareegamanii seenaan haa yaadatu dhiiraaf shamarranii. Wayyaanee wennattuun kan dalagaa fafaa Maqaleetti ajjeesan Simeel Matarrafaa. Qubee waan barsiiseef sababaa uumanii Shifarraa Fayyisaa manaa gawwaamanii isaan ajjeesan rasaasaan reebanii. Qotataan Oromoo mirga isaa ukkaamamuu, guddina dhorkamuu, itti roorrisamuu didhaa itti taanaan warra nyaaphaan morme, barattoota keenya warra rashaname, Baay'isaa Baabsaatiif Mulugeetaa Akkasaa, Asaffaa Fittafaa fi Balaay Baay'isaa. Wayyaaneef jaleen ishee waloon itti duulte, sabboontota ajjeestee qabsoo ukkaamsuu yaalte. Qaroof sabboontonni sanaaf hin sarmine, roorroof didhaa baachuu tasa tole hin jenne. Mirga abbaa biyyummaa Oromoon sarbamuu, Finfinnee baafamuu, jaleen tole jedhee keessaa ari'amuu, warri isaan belbelchee guddoo isaan aarse, guutummaa Oromiyaatti ka'ee wal dammaqse, qabsoo abbaa biyyummaa bakka iyyuu finiinse. Dargaggoof shamarran waloon hiriiranii mirga abbaa biyyummaa kanneen falmatanii, gareen gita bittuu itti bobba'anii yandoo rasaasaa warra fixamanii. Dirribee Jifaariif Amalawarqi Bulii, Geetuu Dirribaa fi Sabboonoo Qaqqaalii hundumaa tarrisuun silaas hin salphatu, daddabreen kaasa seenaan haa yaadatu. Gabrummaa didanii kanneen ficcilanii humna gabroonfattuu agaaziidhaan dhumanii, Jaagamaa Badhaaneef Kabbadaa Badhaasaa, Malkaamuu Tafarraaf Lachiisaa Dhaabasaa, Dabalaa Oliiqaaf Haabtaamuu Baay'isaa, Fiqaaduuf Abbabaa, Waaqjiraaf Nuurasaa, barattoota Oromoo marabbaan ka'anii diina qawwee dhate dhagaan lolatanii gootummaan kufanii seenaa galmeessan. Barattoonni Oromoo dhalaaf dhiiraan jenne alagaatiif buluu tokkolleen sarmine. Jamaaliif Fayyisaa warra akka Burtukaan dhiigaaf lubbuu isaaniin kan mirgaaf falmatan. Kumzaa fi Hayilee Dastaa warra akka Madiluu kanneen hirmii jedhan alagaattiin buluu. Habiibaa Raggaasaatiif Aannanii Addaamuu meeqa tarrisanii meeqa isaanii himu. Warra akka Hamadiif Morkataa Iddoosaa dilbootti fixan akka ilmoo bineensaa. Alamaayyoo Garbaaf Gaaddisaa Hirphasaa nyaapni itti geessitee darartee gidirsaa, dandeettii qabanitti weennoon itti naaftee kan namaaf hin malle jawwee waliin hiitee sammuudhaan dhiphistee reebdee hiraarsite, gootaaf qaroo keenya rasaasaan ajjeeste. Sabboontonni Oromoo durirraa eegalanii kaayyootti cichanii utuu lolatanii hireen isaan geessee kan wareegamanii. Faajjii keenya ol kaasaa, qabsoo fiffiniinsaa, Oromiyaan ni bilisoomti, qabsaa qabseessaa jedhanii dhaammachuun nutti amanatanii lubbuu hunda caaltu lammiif wareeganii qabsoo fufsiisanii nutti dabarsan. Qabsoo dachaa fuunee irbuu isaanii haa eegnu, bilisummaa Oromiyaan gumaa isaanii haa baafnu. Qabsoo dachaa fuunee irbuu isaanii haa eegnu, bilisummaa Oromiyaan gumaa isaanii haa baafnu.